Saniifuu obboleessi siitii ani jaalala dhiisii akkana akkanaa miti, mucaa san jalaa hafii yookiin maal itti himanii waan akka tahe ila ammaa an naaf hin galle. Maalirraa abdataa jalaa hafi ja'aanii maaliif naaf hin galle. Namaatu waan biraa abdatarraa himeefi naaf hin galle. Ani wanta akka naaf hin galle ila ammaa obboleessi sii waan kanaaf jecha abdataa jalaa hafe ka ja'uu jiruunis wallaahi ani ajaa'iba natti taate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu, bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'onni irraa kaatu isin bira haa geessu isin jenna. Xiqqaa guddaa keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin haa gahu. Akkuma agartan arraan tana viidiyoo haariyaan isinii deemee, viidiyoon arraa kun akkamii jettanii na gaafattan, maaliif kophaa ta'ee dhuftee jettanii yoo na gaafattan, arraan tana kophaa tiyyaan asitti argamu jira. Hedduu takkallee kaamera dura kophaa tiyyallee as baahee hin argamne. Waggaa takka takka malee haasa'u fardiif yoo dhufe malee, arraas haasawa fardiitu na fide. Viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaaluu qabdan. Maaliif yoo jettan, haasawa hedduu takka nama gaddisiisu yookiin hedduu takka nama yaachisiisu qabadhee isinii dhufe. Haasawa kanallee waraabuu hin feene, ammoo hanganuma viidiyoo kanaatti nu faana turan isinin ja'a. Akkuma beekamu, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, ilmi namaa tokko haasida jiruu isaa keessatti haasidan dhabu. Abbaa fedhe haa ta'u, haasidinuma qaba. Waan xiqqatti yoo si haasidaniis, waan guddatti yoo si haasidaniis, ati haasida jiruu ta'e keessatti kasi haasidu hin dhabdu. Ammoo maraataa fa'aa yookiin maraataa fa'aan haasidan malee, ilmi namaa ka fayyaa nagee qabu ka haasida hin qabne hin jiru jedhee hin yaadu. Numa jira ka haasida qabu. Maraatallee namni haasidu numa jira. Akkasaa silaa maraataa ta'e wahiin mashaqqaa akkanaa ta'a jedheeti numa jira. Akkuma beekamu, maaliifin dubbii tanarraa fuudhee yoo jettanii na gaafattan, haasawallee isinitti hin dheeressu. Bal'oo viidiyoo gadhiifte takkaatu, viidiyoo gadhiiftee akkasitti haasawa takka duraanis qubaan qaba. Haasawa kanallee duraan haasawuu hin feene, hin haasawin hin je'een. Insha Allah hanga haalli takka irra dhufnu bal'oo yaani gara maatii yookiin obboleessa siitiitu biyya namni waa itti himee, waa itti hasaasee, waa itti ilmi namaa kana ni beektan, yoo si haasidee bakka itti si dhufuun dhabe, bakka hundaan akkuma waa si jalaa balleessu yookiin wanni takka si jalaa baddu barbaada. Bas, obboleessa isaa kanatti namni bilbilaan yookiin akka itti himaniif hin beekne, namumaatu itti himee, bal'oo akkanarra jirti, mucaa akkanaa jala deemu jirti, mucaa akkanaa hojii waan akkanaa dalagu jirti yookiin social media irratti as baatee waan akkanaa dalagu jirti jedhaniini. Bas, akka sirritti hin himnee fi waa itti ida'aniiti haa itti himaniif akka nama badii dalagu jirtu, ammoo isiinis badii dalagutti hin jirtu. Bas, akkuma sanitti ibsanii fi isaafis inninis waan biyya jiruuf jecha wahee as jira. Dubbuma isaanii san fuudheeti waa hedduu je'eeni, waa hedduu dubbatee, mucaa san jalaa ni haftamoon haftu viidiyoo bal'oo keessatti illee arguu dandeessan, ol baatee haasawitee jirti. Bas, ni dhiiftamoon dhiiftu jedheeni. Bas, ilmi namaa kun yoo nama tokko jaalate, yaani jaalalti haraami mitillee, eeybillee miti, tamaam. Saniifuu obboleessi siitiis yaani jaalala dhiisii akkana akkanaa miti, mucaa san jalaa hafii yookiin maal itti himanii waan akka tahe ila ammaa an naaf hin galle. Maalirraa abdataa jalaa hafi ja'aanii maaliif naaf hin galle. Namaatu waan biraa abdatarraa himeefi naaf hin galle. Ani wanta akka naaf hin galle ila ammaa obboleessi sii waan kanaaf jecha abdataa jalaa hafe ka ja'uu jiruunis wallaahi ani ajaa'iba natti taate. Maaliif je yoo fadhan, ilmi namaa kun akka badaatti namni sun akkana nama akkanaati jedhanii waan biraa itti ida'aniiti dubbatan, silaa waan akka bayyanataatti dhufee waan akkanaati waan akkanaatii jira irraa hafi jedhees illee aadiidha. Ammoo akkanumatti lafaa ka'ee dhaabii. Bas, ani akkaan shakku jirutti, bas, obboleessa sii kanaahu kijiba itti himaniitu waan kijibaan amansiisanii, obboleettii ta'e waan akkanaa nama hojii dalagu jirti, wanni akkanaa waan akkanaati jedhanii itti himan. Bas, obboleessi siitis akkasitti akka qalataatti yookiin akka dogongaraatti fudhatee dubbii sanirraa waan biraa jedhu jira malee, inninis yaani nama obboleettii isaatiif khayrii yaadu. Maatiin takka yookiin obboleessi tokko obboleettii isaatiif khayrii numa yaada, sharrii irra yaadee yookiin waan san dhiisin jedhuuni. Bas, namumaatu an akkaan akka yaada kiyyaatti namumaatu akka badaatti waa himee fi ilmi namaa kunis akkuma mata duree isinii hime, yoo bakka takka gahee yookiin guddatee yookiin waan bareedarra jiraate yookiin waan gammachuurra jiraate, haasidni bakka irraa dhufuufu numa dhufa, akka jiruu isaa balleessu yookiin akka waan irra jiru kana jalaa balleessu. Sani hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ammoo obboleessi Balloo waan fedhe yoo je'ellee obboleessa siiti. Obboleessa siiti. Bas yoo waan fedhe tahellee anaa fi Balloonis obboleessa sii san amansiifnee, dhugaa jiru itti himnee, tasgabbeessinee, dhugaa jiru itti himnee, akkasitti waa hunda galchinaafi abdiin qaba akkaan fahamsiisuu dandayu. Bas anaa fi inni ganallee waliin dubbifne. Balloo irratti sagalee ergeeti, Balloonis sagalee sana dhageessistee, bas naa ergite. Bas sagalee sana guu dhaggeeffadhe, hedduu takkaan yani fahame akka namni kuni nama waa hin galleef tahe. Bas namaatu akka biraatti waa himeef jechuudha, beektanii. Namaatu akka biraatti waa himeef yoo tahellee nama nu haasitu akkasitti. Obboleessisiitis ichi amma Balloo irratti iyyuu jira, Balloon lolu jira, halkanii guyyaa itti iyyuu jira. Yoo waan akkanaa hin dhaabne fa'aa je'eenii sittiin dhufa, Yaman kanuma Oromoon bahara dabartee dhufu jirti kana niin dhufa je'eeni, bakka ati jirtuttiin sun dhufaa, midiri eesh ani torbaan tokko natti hin fudhattuu Yaman dhufu, dubbii tana yoo dhaabuu baatte. Isiinis waa xiqqishoo yani hin fahamne, fahamsiisuu ittuma jirti. Bas yoo hin dhaabne bakka ati jirtuttiin sun dhufa je'eeni. Bas anis itti himeetiin jira, tasgabbeessin je'eeni, suutumatti itti dubbadduun je'eeni, fahamsiisin je'eeni dubbii jirtu. Akkasitti yoo sirraa fudhates suutatti hojii haasa'u malee atis cinaa aartee cinaa loltee wal loluunis faayidaa hin qabu. Tamaam, yoo namni akka maletti waa galcheefis gaafadhuutii maaltu si aarsi je'iiniiti, akkasitti tasgabbeessi gaafadhuun je'eeni. Akkasitti isiinis haya jettee gaafattee waa himu jirtii fi hojii haasa'u jiran. Alamu reefu guu bilbileefis naaf hin deebifne, sagalee midireesh kaayeefiitiin jira jette. Akkasumatti inshaa Allah khayruma du'aayinuu godhaa yaa Rab. Maaliif yoo jettan, maatiin takka yaani ilmoo isaanii yookiin gurbaa isaanii yookiin intala isaaniitis waahuma khayrii fedhaniifi. Bas inninis an isiif sharri yaadu jira midireesh hin jiru. Bas inninis akkuma malatti waa galeefii jira. Wanni galee sunis numa baati boodarra. Inshaa Allah yoo zamana kanaas adda dadhabamne yookiin adda faffagaane, maaliif adda fagaattan jettanii hin yaadina. Sanumaaf anis ichi dhaqee isii hojii viidiyoo waraabuu numaan danda'e. Bas inshaa Allah numaan waraaba, viidiyoolee numaa waraabna. Ammoo akka waa xiqqishoo dubbiin tun obboleessinis hedduu takka aarrisaa itti ida'amee aaree akka ganaa itti jirtanii, ganaa akkas jirtanii, an sila viidiyoollee dhaabee viidiyoo akkam waraabde hanga inni waa hundi galuufi dhaabuun fedhe. Ammoo Balloon dheengadda viidiyoo waraabdee gadhiifte, sanumaafin anis viidiyoo kanaas waraabee gadhiisuu deema. Inshaa Allah khayrumaa fi waan irra jirrus isiniif gadhiifna inshaa Allah. Isinis ichumaan du'aa'ii godha. Rabbiin khayrii haa godhu waa hundaa. Waa hundaa yoo Rabbiin khayrii godhee nu laaffise, inshaa Allah toltuun waliin ni geenya. Akkasumatti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, haasawalla isinitti dheeresseetiin jira. Inshaa Allah hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.